Booddee isaaniitti seenaan isaanii ta haasawamtu bareeddee, aakhiraan fuulduraatiis itti isaanii tolte hin gartanii? Wa kayfa khaaba almubxiluun, akkatti warri badii dalagan hoongawanii duniyaa irrattis yaadaan khaatimaa hamtuudhaan duniyaa irraa galan hin gartanii? Alaa wa innahu qad insarama min ayyaami alhayaat caamun, ayyaama jiruu teetirraa amanni tokko amanni dhumeeti jira. Waqad awda'atumuuhu shaahidan lakum oo alaykum, itti dhaammattanii if duuba dabarsitanii jirtan, ka isinirra ragaa tahuu fi ka isiniif ragaa bahu idduu, nama amanni dabre isaaf ragaa bahuu fi nama amanni dabre irra ragaa bahu idduu amanni dabree jira. Wabada'atum wal'aana antum fi caamin jadiid, ammoo ammaan tan ammoo amata haaraya keeysa jirtan. Falkhayra alkhayra, gaarii carraaqachuudhatti daddafaa, dalagaa gaggaarii dalaguudhatti sanitti daddafaa. لأن أفضل الأعمال في هذا الشهر المبارك، باتي محرم تنا خيزة الرجالان دلقانا، الصوم فيه لمن استطاع على ذلك. Yoo soomanan irra gaari baatiin tun soomanaatu dalagaan irra gaariin dalagaa isii keeysatti, dalagaan isii keeysatti kan sawaaba qabu soomanaatu sawaaba qaba, sawaaba guddaa. لأن النبي صلى الله عليه وسلم قال، نبي ربي أكن جان: أفضل الصلاة بعد الفريضة، irra caalaan salaataa eega salaata fardii godhameeti صلاة الليل، salaata halkaniitu irra caala, salaata halkan keeysa sagadan. وأفضل الصيام، irra caalaan soomanaa بعد رمضان، eega baatii ramadaanii kacaalmaya kakkaan sawaaba qabu شهر الله المحرم، baatii rabbii ta kabajamtuu taate tana muharram, baatii nuti caashuuraa jennuun tan amma keeysa jirru, tan amma jalqabnee guyyaan siidhaa guyyaa 2 mookkana jirru kana. Baatii tana namni danda'e hunda baatii soomanuunis, hunda baatii soomanuun sawaaba gudda qabdi, ramadaanitti aanti jechu sawaabaan. Namni immoo hin danda'in guyyaa lamaan saylaffaatii fi guyyaa kurnaffaadha kana soomana. فيا ليت شعري على أي شيء تطوى صحائف هذا العام، dhiiroo amata guutuudhaan nurra kute, galmeen teenya ta amata kanaa ta goolabamtee achi kaayamte sun maaliin achi kaayamte? على عمل صالح، dalagaa gaariidhaa irratti galmeen teenya cufamtee kaayamte moo وتوبة تمحو بها الآثام، tawbaa dilii teenya nurraa hayxu sanirra saniini goolabamtee achi kaayamte moo أم على شر، hamtuu dalagamte irratti achi kaayamte? فليتب الجاني إلى ربه في هذا العام الجديد. Yoo amata dabre keeysat ilmi namaa ka badii dalagee badiidhaan amanni dabre irra kute tahe, amata kana keeysa gara rabbii tawbaa haa deemu'u. فالعمل بالختام، dalagaa ilma namaarraa khaatimaan laalama. فاتقوا الله عباد الله، gabroota rabbi sodaadha. واستدركوا عمرا ضيعتم أوله، umrii gama duraatti hadiyyeeysitanii waan akka malee keeysa fixxansan gama boodaatiin dafaa dhaqqabadhaa qoybaa. فرحم الله عبدا، rabbiin rahmata haa godhu gabricha اغتنم أيام القوة والشباب، gabricha ayyaama tabaroo qabu, ayyaama dargaggummaa qabu dalagaa kheyriidhaa hedduu keeysa dalagee dabarfate, rabbi rahmata haa godhuuf. وأسرع بالتوبة، tawbaadhatti kajarjare قبل طي الكتاب، odoo galmeensaa wali cufamtee achin kaayamneen duratti. وأخذ نصيبا من الباقيات الصالحة. Qooda gaarii dalagaa kheyriidhaarraa ka dalagatee kheyrii dabarfate saniif Rabbiin rahmata haa godhu. Qabla an yatamannaa saa'atan waahidatan min saa'ati alhayaah. Odoon gaabbineen duratti saa'aa takka odoo hiree saa'aa takka harkadhe Hiree saa'aa jiruu tiyyaarraa odoo hiree saa'aa takkaa arkadhee je'ee odoon gaabbineen duratti yeroo isa bira rakisa taate tana waan biraatti fixuu min kheyrii keessatti haa fixuu. Yaquulu biqawlihi lawlaa akhartanii ilaa ajalin qariib. Maal je'ee gaabba? Yaa Rabbii kiyya odoo na booda na aansite, qaaxorma gabaabduu saa'uma takka, kan ruuhii narraa hin fuune odoo narraa achi hiisite, silaa gaarii dalageetiin sadaqaa bareedduu sadaqadhee, sinqii gaariidhaan duniyaa tanarraa deema. Eega deeminsi kan hafne ta'e, yaa Rabbi odoo waa xiqqo achi naa aansite, naa hiisiteehii. Je'ee odoon hawwineen duratti ammumaan tana odoo waqtii hedduu harkaa qabuu gara kheyriitti haa fiigu. Eyna man kaana qablakum fil awqaati almaadiya ummanni isiniin dura yeroo tana keessa jiraate guyyaan kun har'a qofan uumamte. Guyyaan kun nuun duratti duniyaa ja'ameet guyyaan dheeraan nuun dura kutee jira. Namoottan duniyaa san keessa jiraachaa turanii jira. Kanurra mala qaban. Kanurra duniyaa tana fedhan. Laakiin katti fayyadate itti fayyadate katti hin fayyadatin irraa godaanan. Amaa waafatuhumul munaayaa. Ummata dabre san duuti dachii irraa hin galchine. Waqadat alayhimul qaadiya. Duuti namarra murteessitee murtii nama kennitee duniyaarraa afaan qabdee namaan deemtu sun isaan mudattee duniyaarraa hin gallee mee kana gallaala. Achi fagoo dhiisi eyna aabaa'ukum wa ummahaatukum abboowwan keessan eessa jiran? Haadhowwan keessan eessa jiran? Wa aqaaribukum wa jiiraanukum. Aanowwan keessanii ka kute jira. Ollaa keessan irraa nama hedduu gaggeessitan eessa jiran? Faqad qadat alayhim alqaadiya. Du'a guurtee nama kuttu namaan deemtu santu isaaniin kute. Eyna asdiqaa'unaa hiriyaa hedduu namuu hiriyaadha qabaa eessa jiran? Rahaluu ila alqubuur gara qabriidhaaf fe'atanii kutan. Waqalla wallaahi ba'aduhum baqaa'unaa nulleen akkuma isaaniiti. Isaan boodaan hangam takka jiraannaan beeynu. Yaa akhii haadhihi duuruhum fiihaa man siwaahum bartun mana isaaniiti manni isaan jaaran hin diigamne manni ni dhaabbata nama isaan hin ta'iitu keessa jira. Yoo isaaniin laala jettee dhufte nama isaan hin ta'in mana isaanii keessa garta. Haadhaa sadiiquhum qad nasiyahum wa jafaahum. Hiriyaan isaanii kan dura waliin bobbahaadhaa galan isaan irraanfateet dubbii isaanii kaasuu hin fedhu. Akhbaaruhum saalifatu tuz'iju al-albaab. Oduun isaanii tan gaafa duraa ta kheyri'ii taatuu ta sharri'ii taatuu wanni isaan wajjiin dalagaadhaa turan yo kaasan nama rifachiifti. Iddikaaruhum yusaddicu quluuba al-ahbaab. Isaan yaadachuun qalbii namaa rifachiiftee baysiti. Ahwaaluhum cibratun lilmuctabiriin. Haalli isaanii yo kaasan nama gorfamuu barbaaduuf gorsata. Fata'ammaluu ahwaala arraaxiiliin. Haala warra godaanee mee gadi lallaala. Wattaciduu bil umamil maadiin. Ummata isiniin dura duniyaa tanarraa godaanee dabreen. Mee saniin gorfamaa. La'alla alqalba alqaasii yaliin. Yoo kana yaadatan qalbiin goggoyde laafuun ooltu. Fayaa akhil kariim. Obboleessa kiyya gaarii haasib nafsaka fi khitaamil a'waam. Hogguu amanni tokko dhume mee lubbuu tee qoradhu akka abbaan horii dalagu tokko dureessi tokko hoggaa amanni dhufe dhume horii isaa hanga amata kana keessa tirfi hirkateefi hanga kasaaraan itti dhufte dhuma amataarra firraa laala. Atis mee dhuma amataarra firraa laali. Qabla an tuhaasaba amaama al-maliki al-allaam. Fuulduree Rabbiitti qoratamuudhaa teeysa odoo qormaata saniin duratti mee if laali. Fatadhakkar akhi muslim, obboleessa islaamaa, mee yaadadhu, duniyaa tana keeysatti haala duniyaa kana keeysa jirtu yaadadhu. Mamshaaka ila alqubuuri yooma tatamaala bika riqaab, hogguu gara qabrii siin deeman sammee ammuma qalbii keeysa yaadadhu. Yooma tatamaayalu bika riqaab, guyyaa gateetiir namaa siin jajallattu, kan kaan kaanitti kennaa kaani kennaa jedhanii hoggaa kun dadhabe kaani si dabarsan san, mee guyyaa san yaadadhu. Eenyu guyyaan sun? Sayamurru alayka dhalika alyawm, guyyaan sun sirra dhufuudhaa taa. Wa anta wahum yusammuunaka bilmayyit, meeytaa fuudhaa, meeytaa achi dabarsaa, meeytaa akkana godha akkana jedhan, maqaa keetillee maqaan dhawan, maqaan kee duruu jijjiirama. ويبكيك الأهل والأحباب، warraa fi namni si jaalatu hundi imimmaan hahaqata. وأنت على آلات الحدباء ملفوف محمول، sii siree irra jiru, huccuun maramee, karaan deemuun laalladhaan kan hin jirre, eessaan ajjadhaan kan hin jirre, si huccuun maranii oofan san, mee yeroo san yaadan. لا حول لك ولا قوة, waa takka mala tokkon qab, jabeenya tokkon qab. فيا أخي المسلم، يشيعك يوم الرحيل، guyyaa godaanna keetii, guyyaa ati mala tokkollee hin qabne san, si jala deema. Mana keetirraa si jala bahee ثلاثة, waa sadihi si jala deema. كما أخبرنا النبي عليه الصلاة والسلام، akka nabiyyiin nu odeeyset. يتبع الميت ثلاثة، meeytaa jala awwaalchaaf nam sadihiitu deema. Nama saarraa, waan qabeenya isaarraa, waan inni niin qaba ju'urraa, أهله, warra isaa jala deema, nama aanaa isaa kan keessaa dhalate kanaa jala deema. وماله, horii isaa kan gaafa duniyaadhaa itti laffa'ee jala deema. Sun maali? Siruma faadha. وعمله, dalagaa isaa jala deema. فيرجع اثنان، nam lama nuti warra duniyaadhaati kadu'een wajjin hin du'an je'anii jalaa galan. ويبقى واحد, shariikummaadhaaf tokko qofaaf biratti hafe. يرجع أهله وماله، warraa fi horiinsaa hundinuu jalaa deebi'a. Horiin nuti warra duniyaati malee warra aakhiraatii miti, kadu'een wajjin hin du'an je'anii jalaa galan. ويبقى عمله الوحيد، shariikaaf dalagaasaa takkittii qofaaf bira hafe. Waan ati guyyaa keeysat dalayt, waan ati amata keeysat dalayt, kanaatu walissii qaqqabamee zaataa tahee kana qofaas si biratti hafe. إن خيرا فخير وإن شرا فشر، yoo gaarii dalagat saahiba gaarii tahee si biratti hafa, yoo hamtuu kadaayde taate saahiba hamaa tahee si biratti hafa. Tanaaf saahiba kee tolfadhu. أخي الكريم، أمرك الله لهذا بالتزود لنفسك يوم الرجوع إليه. Rabbiin si ajaje duuba waan tana beekuu jecha saahiba kee tolfadhu jechuudha si ajaje. Lubbuu teetiif khayriin sinqeeyfadhu siin jee. لما فيه من الأهوال، rakkoo hedduudhaa si fuula dura jira. Yeroo namni saahibatti haajamuu jira, saahibni kee akka gaarii sii ta'u atummaan asirraa tolfadhu. Yoo fitti hammeeysite sumaa fitti hammeeyse. Firaasha bareedaa afachuu feetu sumaa afata. Saahiba bareedaa carraaqattee argamsiifachuu feetu sumaatu carraaqata. فقال الله سبحانه وتعالى: واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله. Guyyaan gara rabbii deebi'an sun guyyaa jaba. Guyyaa gara rabbii deebitan san sodaadhaa. Guyyaa san sodaadhaa, dilii dhiisaa. Guyyaa san sodaadhaa, dilii irraa if cancalaa. Guyyaan sun guyyaa hama. ثم توفى كل نفس ما كسبت، cufti lubbuudhaatu waan carraayxa guyyaa san galata galfamtu. وهم لا يظلمون، kan irraan irrifamne. أخي المسلم، obboleessa kiyya islaamaa، دعاك ربك إلى دار السلام. Rabbiin kee gara mana nageyaa koottuu jee si yaamaadhaa jira. Qur'aana keessattuu anta fi haazii daar sii mana duniyaadhaa kana keessa jiru aboo gara mana nagayaa kan wanni takka nama hin ciniin kan firaashin isaa bareedaa kan raahaa ajaa'ibaa keessa godhan gara mana nagayaa san koottaa je'eeti si yaamaadhaa jira sin lallabaa jira fanzur eyna tujiibu Bakka dhaabbattee Rabbiif owwaattu mee laalladhu. Owwaattee jirta moo hayaadha yaa Rabbi niin dhufa gara mana nagayaa niin dhufa jetteetu owwaatteef moo hi'ee an hin dhufu jettee owwaatteef. Rasuula erge Rabbiin mana jaaree bareechee waan nyaadhamu hunda babbareedaa keessa godhee ergaa erge. Nama mana sanitti nama afeere. Duuba namtichi afeerraa Rabbii jalaa owwaate mana san ni dhaqa. Ka afeerraa Rabbii lakkii an ammaan tana dhaquun dhaqqabu naan mijjooytuu jee khalaas mana san dhabee jechuudha. Kullu ummatii yaquulu nabiyyu alayhi salaatu wassalaam Kullu ummatii yadkhuluuna aljannata illaa man abaa. Cufti ummata kiyyaatuu jannata ni seenan nama an lakkii jannatan barbaaduu je'ee dide malee. Eessa dhayxa boo ibiddaan naa wayya. Ani ibidda keessa ciisee guggubachuu naa wayya malee ani jannata baanan kanan fedhu nama je'ee dide malee hundinuu jannatan hirkataa jedhe. Qiila waman ya'abaa yaa Rasuulallah sayaa ergaa Rabbi jannanni kunoo mana bareedaa kana Namni fooqii bareedduu tana ta waa hunda qabdu kana arkatee kamit dide jennaan qaala man axaa'anii dubbiin akkasiimi hogguu hulaa dura dhaabbattee kana seeni jechuumi duniyaa keessa jechu man axaa'anii namni qaalii kiyya godhe dakhala aljanna namni qaalii rasuulaa godhe jannata seene waman abaa namni an lakkii gartee qaalii rasuulaan barbaadu kajee jannatan seenu je'ee didee Rasuulli eenyu? Nama jannata sanitti nama afeeru jechu. Bee nuutii ganda kana manaan jaare azuumaadhaan godhee naa afeeri jennaan ka'ee namtichi afeerraa san dhaga'ee bakka san dhufe ni nyaata. Afeerraa tee san ni nyaata. Kammoo dide hoo afeerraa dhabe jechu. Jannani Rabbii akkaataa san. Saniif In ajabtahu min duniyaak yoo duniyaa tana keessa dhaabbattee rabbii kiyya an sii owwaadhe khalaas mana keeniin jaaladhaa niin dhufa yoo jette washtaqalta birrixilati ilayhi dakhaltahaa gara jannata deemuudhaatti yoo shaaqalte jannata ni seente wa in ajabtahu min qabrik eegaan qabrii seeneen rabbii owwaadha gara daarussalaam koottaa mana nagayaa koottaa jechuun san eegaan qabrii seeneen owwaadha yoo jette municitahaa ni dhoorkamte hin jiru jechuudha. Wilichi boodaan hin jiru daarri irraa owwaatan gandi rabbiif irraa owwaatan ganda kana qofa saniif obboleessa kiyya. Asirraa haa owwaannu ikhwata alislaam kafaa bilmawti waa'idan duuti nama gorsuudhaaf ni gaya duuti gara khayriidhaan nama deebisuudhaaf ni gaya amaa taraa daaciya almawti yakhtaxifu nufuusa ikhtixaafan Du'aa, Yaamaa du'aa du'a nama eeyyaamu, yaamee ka nama guuru, galgalaa ganama nama guuru hin gartuu? Amaa tara al-khalaa'iqa raaxiliina ila daari al-aakhiraa, nama hedduu ka gara mana aakhiraadhaa deemu hin gartuu? Afiq ayyuha al-muslim, Obboleessa Islaamaa kan Rabbiin umrii hambisee fi wal booda hafte mee dammaqi ati. Bayfadhu qabla an tanzira daaran odoo gandan dhayneen duratti yaa weyla raaxiliina ileehaa bighayri alcamali saaliha. Namtichi namticha gaariidhaan maleechi dhaqe halaaka guddaa jiraaf. Ka sinqiidhaan malee ganda san dhaqe. Tanaaf achiin dura mee dammaqi. Alhaakumu takaasur isin shaaqalee jira heddummeeyfannaan horiidhaatii fi ilmaanii ibaadaa Rabbii irraa shaaqalamtanii jirtan hattaa zurtumul maqaabir hamma qabrii dhayxanitti gaafa san waywaattan hin jiru waywaanni kallaa sawfa ta'lamuun lakkii dhoorkamaa dubbii kanarraa anaan waa'ee xabi'aa duniyaa tanaa beekaa jaa Rabbiin lakkisaa dhoorkamaa duniyaa tanaan hin shaaqalaminaa thumma kallaa sawfa ta'lamuun lakkisaan hin shaaqalaminaani irraa dhoorkamaa odooti. Waan aakhiraadhaa achi laaltanii fagootti odoo ka gartan taate, maa alhaakum dhaalika an xaa'atillaa, duniyaan tun ta nama jalan deemne, ta namaaf hin hafne, isiin tun silaa waa isin hin shaaqaltu. Duniyaa tana keessatti akka maleen taatan, waan maleen dubbattan, waan maleen dalaydan, bakka Rabbiin hin dhaqinaa jee silaan dhayxan. Laakiin halaala arkuu dhabuu keessaniitu waan akkanaa isin mudee, kunoo isinii dhaameeti, duniyaan aakhiraarraa isin hin shaaqalin. Duniyaa tanarra soomananiit if cancalanii, waan fedhan hundarraa if cancalanii, intala bareedduurraa ija qaqqabatanii, horii namaa nyaachuurraa qalbii fi qabanii, akkasitti jannata san bitatan malee, cancala lubbuurraa baasanii bakka guyyuu gulufsiisanii jannata Rabbii bitachuun hin ta'u. Warra jannata Rabbii bitatu Rabbiin nu haa godhu. Aquulu qawli haadhaa wa astaghfirullaha alcaziima lii wa lakum ولسائر المسلمين والمسلمات فاستغفروه إنه لغفور رحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على الهادي الأمين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيا عباد الله، قبروت ربي، والله لقد وقف النبي صلى الله عليه وسلم يوما، نبي ربي قاف tokko ni dhaabbate، على شفير قبر فبكى، afaan qabrii irra dhaabbatee booye، حتى بل الثرى، hamma biyyee qabriidhaa imimmaan hin jiisutti. ثم قال: يا إخواني، لمثل هذا فأعدوا. Yaa obboleeyyan kiyya, qabrii kanaa kana seenuudhaan duratti qabrii kanaaf qophaawaa, akkana jaan. Hadiinni sahiha. القبر، أمة الإسلام، qabriin baannu tun إما دار كرامة يستريح فيها الإنسان، qabriin tun yookaan mana kabajaadha kan ilmi namaa keessatti haara baafatu، أو دار إهانة وشقاء، yookaan ganda xiqqeenyaatii fi ganda hongoon namattaati. فيا عجبا لذوي القربى كيف يتقاطعون في هذه الدار. Wanni nama ajaa'ibsiisu, namni booda gara qabriidhaa deemuu deemu maa irraa wal jibbee rahimni wal mura؟ ويتحاسدون، maaliif wal jibban؟ وهم يعلمون أنهم إلى القبر صائرون. Gara qabrii deemuu teenya jechuu kani beekan, maali wanni rahimni rahima muree, hawaasni wajjin jiraatu wal hassadee wal jibbuuf mee maali kan? فكيف يظلمون ويطغون وهم يعلمون أنهم غدا في اللحود مقيمون. Mee akkamitti nama miidhuun isaanii bareeda? Akkamitti karaa Rabbii irraa maquun isaanii bareeda kani beekan أنهم غدا في اللحود مقيمون؟ Boolla xiqqoo san keessa taa'uudhaa teenya, manni keenya achi keessa jechuu haala beekaniin, mee akkamit dubbiin kun fakkaataaf? يقول النبي عليه الصلاة والسلام، نبي ربي كان جان: إن القبر أول منازل الآخرة. Qabriin mana aakhiraa, sadarkaa mana aakhiraa irraa sadarkaa duraat. فإن نجا منه أحد فما بعده أيسر منه. Yoo qabrii keeysan nagaya taate, waan achiin boodaa irra laafa. وإن لم ينجو منه، yoo qabrii keeysan sitti jajjabeenya argame, qixaanni qabriidhaa yoo si mudate، فما بعده أشد منه، waan achiin boodaa turra jaba. رواه الترمذي وحسنه الشيخ الألباني. فيا أخي المسلم، للإنسان بيتان. Obboleessa islaamaa, wanni beekuu qabdu, ilmi namaa kun mana lama qaba: بيت على ظهر الأرض وبيت في بطن الأرض. Mana tokko duuda duniyaa irraa qaba, mana tokko garaadachii keeysaa qaba. فهو يعمل جاهدا للذي على ظهر الأرض فيزينه. Mana duuda dachiidhaarraa jiru kana halkanii guyyaa isaaf jecha carraaqa, ni bareecha. لكن الذي في باطن الأرض،. Ammoo mana dachii keessaa qabu san ya'malu litakriibi, onsuudhaaf dalaga. Ni onsa jechu, akkatti mana san hin arkan akkaataa san if godha. فلو قلت له هذا الذي قد أصلحته كم تقيم فيها، mana akka babbareechitee jaarte kana hangam takka keeysa teeysa yoo jetteen, mana duniyaadhaa kana, يقول لا أدري, hangam keeysa taa'u waan beekuu ja. وهذا الذي قد أخربته كم تقيم فيها، isa diiguudha jirtu kana kan balleessitee wasaka hundatti facaasaadhaa jirtu, afaaniin dubbachuudhaan, dalagaan dalaguun, isa akka diigu jirtu kana hoo hangam keeysa teeyse jennaan, قال فيه مقامي أبدا, manniniin zalaalam keeysa taa'u silaa kanumaa jaa jechu. Kanaaf فأصلحوا بيوتكم في باطن الأرض, mana keessan kan dachii keeysatti itti galuudhaa teeysan mana san bareeffadhaa, shariika keessan tolfadhaa. فأنت إنسان عاقل, ati nama Rabbiin aqlii kenneef tokkooti, waan kana jabeeffadhuuti keeysa gallaali. Tanaafuu inshaa Allah amanni keenya haareyni amata safaa qulqullii waan bareedduu qofatti katabnu, Rabbiin waan bareedduun qoftitti nuu katabamu Rabbiin nu haa godhu. Ummata gara kheyriidhaa deebi'ee kheyrii dalagu, ka sharriin isa yaachiftu, kan kheyriin ka sharriin isa rifachiiftu, kan kheyriin dalaguun isa yaachiftu san Rabbiin nu haa godhu. Gamana haa deebinu. Teenyaa fi dalaynee nama nu boodaa ilmaan keenyaafoo maal hambif? Amala gaarii ilmaaniin nu laallata jennee amala gaarii irraa qulqullooynee, badaa badii dalagullee maaliif dalayde jennee firraa laaluudha qabna. Edaa ilmaan tokko guddisuudha jirra dachii tanarratti, kan itti nu hundi itti gaafatamoodha. Ilmaan kanarraa waan isaan balleessu, nama qilleensarratti yookaan deeminsaan dalagaa hamaamtuu dalaguudhaan ilmaan kana balleessu irraa eeguun dirqama keenya, dirqama ummata muslimaati. Tanaaf obboleeyyan kiyya, ayyaamni jirru ayyaama namuu boqonnaa barnoota dur itti jirurraa boqonnaa fudhatee kanuma yaa'u, keessaahuu dargaggeessi akkasit deemu kuni eegamuudha qaba. Gandi abbaa qabu duraa daba bada. Tanaaf galgala nama.